Keeboor Multimedia Production. Yaa waan bareedumaa fi yaa duniyaadhaa mucaan ima bareede garuu immoo anaaf ulaagaa kiyyatti hin galle mucichi jetteen. Ijoolleen teenna ta shamaraa kara deemaan kamuu itti dhufnaan konkolaataa keessatti illee fuula wallaalanii wal arginaan si jaaladhe anis si jaaladheedha zamana kana ka jedhamu. Laakiin jarri kaleedhaa akkas hin turre. Ulaagaa ufii kaawatan qabu, nama ulaagaa san irratti guutee argame qofaan wajji kan isaan imalan. Yeroo kana maaliidhaa ulaagaan ati kaayatte jedhanii gaafatan. Jennaan ulaagaan ani kaayadhe ana uriidu zawjan saalihan ajidu minhu waladan yakuunu faarisan wa yaftahu Allahu alayhi bayt al-maqdis. Ani ulaagaan an kaayadhe beekaa da'waan masjida tokkorraa itti godhameetii miti. Ani namni an barbaadu nama gaarii ka Rabbi ilma gaarii irraa naaf kennu, ilmi gaariin sun ka farda baratee xiyya darbatuu baratee Bayt al-Maqdisiin Rabbi harka isaa irratti banu nama akkasii barbaada. Subhaanallah! Wama inni dura jedhe san isiilleen jette. Beekaa wal mari'ataniitii miti. Bakka tokkotti haasawaniitii miti jarri kun. Da'waan masjida tokkorraa mata duree kanarratti haasayameetii miti. Hundi isaanii vision qabu, mul'ata mataa isaanii qabu waan ta'eefi. Yeroo kana Najmaddiin taa'ee dhageeffata. Yaa Sheikh, uriiduhaa uriiduhaa, natu barbaadaa mucayyoo san warratti naaf ergaa isii natu qaadhimata jedhee Najmaddiin fuudhe. Maaltu ta'e ergasii? Mul'anni isaanii sun isaanii milkaa'ee? Eeyyee. Eenyu jidduu kanaa dhalate? Salaahuddin al-Ayyubi alladhi fataha Bayt al-Maqdis wa a'aadaha lil-muslimiina ba'da 88 sana. Salaahaddin al-Ayyubiitu jidduu kanaa dhalatee erga waggaa 88f Bayt al-Maqdis harka Islaamaatii baate fuudhee harka Islaamaatii deebise. Har'a garuu namoonni mul'ata akkasii qaban jiranii laata? Walumaa galatti hanga kana caalaa isin irratti hin dheereysu. Ergaan walii galaa haasawa koo irraa kanaa fudhattan. Dubartiin kaleedhaa Islaamummaa ka'umsa irraa haga xumuraatti wajji turte. Gumaachi isiin hin gumaachin, dirreen dubartoonni kalee Islaamummaadhaaf irratti hin taphatan hin jirtu. Kanaaf ijoollee har'a jirtan, obboleettiiwwan, haawwota, wanni amaanaa isinitti ta'u. Da'waa dhageeffatuu caalaa mee taa'aatii kitaabota dubbisaatii maal ta'uu qaba? Maal hojjedhee duniyaa tanarraa deemuu qaba? Maaliin seenaan na yaadatuu qaba? Haadha Imaamu Ahmad hin beeynu ture. Laakiin hujii isiittu wal nu barsiise. Haadha Imaamu Shaafi'iidha, haadha Sufyaan Athawriidha, haadha Imaamu Ahmad, haadha ummata gurguddaa sanii kan nu yaadachiise maal ture? Waan kana ture. Hin dheerattiifan dhiise. Seenaa Abuu Qudaamaadha. Yaa bareeduma isiidha. Yaa ergaa isiin of keessaa qabdu gaafa dubartoonni kaleedha. Gaafa waan kennatan dhaban, gaafa waan diinaadhaaf gumaachan dhaban, rifeensa ufii ka ufirraa qaban kana ufirraa cinaa qoodaniiti dirree jihaadaatti ergan, guduunfanii fooyanii farda mujaahidaa irraa haa naa mul'atu, achirratti Rabbi na argee mujaahidtoota wajjiin na haa barreessu jedhaa akkasitti galaa godhaa turan. Laakiin shamarran har'aa barnoota baratan keessatti naamusa eeggatuudhaan maal fakkaattan? Yeroo karaa deemtan keessatti haalli deemsa keessanii ijoollee warra amantaa biraatii fi ijoolleen keenya maal fakkaatan? Haasawa keessatti, barnoota keessatti ta gara dirree ilmaan argatuudhaatti cehan ilmaan isaanii guddisuu keessatti, Qur'aanaan afaan banuu keessatti, seenaa biyya ollaa keennaa biyya Suudaan keessatti yeroo ammaa kana keessatti ijoolleen Qur'aana qomaa qaban haafifni miliyoona 11 jedhama. Miliyoona 11. Biyya Afgaanistaan keessatti ijoolleen Qur'aana qomaa qaban miliyoona 10 jedhama. 10,000 miti beeka. Miliyoona. Maaf akkas ta'e icciitiin isaa yoo jettanii faana buutan, haawwataatu haafiza Qur'aanaati. Seenaa ulamaa'ni keenya tokko biyya sanitti baratanii deebi'an himan keessatti, dubartoonni biyya sanii waan isaan godhan keessaa yeroo waa raasan, raasuu ni beektu, yookaan immoo yeroo waa hojjetan harkaan dubartoonni keenya waa jedhu. Isaan immoo bakka san Alfiyyata ibn Maalik, kitaaba Alfiyyaa ibn Maalik jedhamu ka ulamaa gurguddaa malee biyya keenya keessatti namni gara gadaanaatu hin qara'in, kitaaba kana taphataa ittiin haasoyti jedha. Kenna gosa ofii fa'a haasoyti, tapha garagaraatiin taphate. Laakiin dubartoonni sunniin ilmiidhaan fagaatuun isaanii, wanni isaan hojjetan yeroo harkaan waa hojjetan kana keessatti kitaaba sanii taphatu jedha. Kanaaf haafiza akka biyyaatti dorgamu isinirraa akka argamu kajeela. Daa'iin jajjabaan akka isinirraa bahutu kajeelama. Caalima gurguddaa akka oomishantu isinirraa kajeelama. Isin hoo akkas ta'uuf qophiidhaa? Mee qophii ta'uu keessan maaliin mirkanaa'u? Sagantaa mataa keessan keessatti boccanii qabdan qabdu? Jireenya hanga jiraattanii jiraattan asii achi hoo maal hojjetuu feetu mee islaamummaadhaaf? Ogummaan ati qabdu ka karaa saniin diinaa gargaaruu feetu, islaamummaa tarkaanfachiisuu feetu maaliidha mee? Kanaaf gaafilee kana hunda mataa keessa kaawwadhaatii irratti hojjedhaa. Asuma irrattin isinirraa gabaabsaa, daqiiqaan dhumtee jirti natti fakkaata. Haqiiqatti obboleettiiwwan keenya warri Nageelle, ulfaadhaa, galatoomaa. Akkanatti wal cinaa dhaabattanii yaamicha da'awaa keessatti hirmaatuudhaaf, kana caalaa gara fuulduraatti dagaagdanii miseensa bal'aa horattanii da'awaa keessan as qofa osoo hin taane hattaa baadiyaa naannoo kanaa irratti bifa kanaan qindeessitanii akka dagaagdan isin argina. Haadhaa wa sallallahu wa sallam.